بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsii teenya ta kitaabu tawxiid kutaa 15ffaadha. Insha Allah ka eegallu taha. Baabu maa jaa'a, waan dhufeefi baabaa jee. أن الغلو في قبور الصالحين، wasanaa bahuun ilma namaa qabrii ummata gaggaarii keessatti waan dhufeefi baaba jea. Wanni ilmi namaa wasanaan itti be'e qabrii ummata gaggaarii gabbaruudhaan. Baabu maa jaa, waan dhufeefi baaba. Haaya, أن الغلو، wasanaa bahuun ilma namaa، في قبور الصالحين، qabrii ummata gaggaarii keessatti je. Haaya, يصيروها، qabrii san ni taasisan duba، أوثانا تعبد من دون الله، sanama gabbaramu taasisanii Rabbii gaditti. Qabrii san sanama gabbaramu taasisanii je, sanama gabbaran taasifatan jechuu. روى مالك، مالكين odeeyse، في الموطأ، كتاب موطأ keessatti، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول ربي نجي: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. يا ربي hin godhin، لا تجعل قبري، qabrii tiyya hin godhin، وثنا يعبد، sanama gabbaramu yaa Rabbi hin godhinii je. اشتد غضب الله، aaruu dallansuun Rabbii jabaatte، على قوم، ummata irratti jabaatte، اتخذوا، ka godhatan، قبور أنبيائهم، qabrii ambiyoota isaanii ka godhatanii, qabrii ambiyoota isaanii ka godhatan irratti jabaate. Maal? مساجد، masjida ka godhatanii jee. ولابن جرير، ilma Jariiriif ni jira، بسنده، sanada isaatii ni jira، عن سفيان irraa odeeyfame، عن منصور irraa odeeyseeninis، عن مجاهد irraa odeeyseeninis: أفرأيتم، mee naa odeeysaa hiiji. أفرأيتم، mee naa odeeysaa، اللات والعزى، rabbummaa Laatii fi Cuzzaa irraa naa odeeysaa hii jee. قال، ni je: كان ni tahe. Eenyutte? Mujaahid kan kun ni tahe. يلت لهم السويق، hujjaajootaa fi bassoo jiisaa jee, yookaan immoo bachoola jiisaaf. فمات، ni du'e duba. فعكفوا على قبره، qabrii isaatirra ta'anii jee. وكذا قال أبو الجوزاء، akkuma kana Abuljawzaa'inis jee. عن ابن عباس رضي الله عنهما، ilma Abbaas irraa odeeffamee, Rabbiin isaa fi ilma Abbaasii fi Abdallah jechuun, ilma Abbaas gujan Abdallahii fi Abbaas irraayis Rabbi irraa haa jaalatu. كان ni tahe. Eenyutte? Mujaahid sanii bar. يلت السويق للحاج، bachoo hajiisu tahee jee hujjaajootaaf inni san. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله ilma Abbaas irraa odeeffamee, Rabbi irraa haa jaalatu، قال، ni jee: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni abaare. لعن رسول الله، ergamaan Rabbii abaare. Maal abaare yaa dhiiroo? Nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. زائرات القبور، dubartii qabrii ziyaartuu Rabbi ergamaan Rabbii ni abaaree je. والمتخذين عليها مساجد، ifi ammaas warra qabrii irratti godhatu masjida, qabrii irratti qabrii masjida qabrii irra geeffatu saniin ni abaaree je. والسرج، warra ammaas ifaarra qabsiisu, qubbii ifaarra ijaare sanillee ni abaaree je. رواه أهل السنن، ahlu sunaniitu hadiisa kana gabaasee je. Sira darsiin irraaf ni gaha. Hayyee, bakkuma takkatti isinii waraaba, darsii guyyaa lamaa ni ta'a. باب ما جاء، waan dhufee fi baaba، في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم، seera ergamaa Rabbii, seera Mustafaadhaa himuu keessatti، جانب التوحيد. Moggaa toohidaa himuu keeysatti kaayamaadha je. Wasaddihii cufuu keeysatti kaayamaadha. Cufuufi baaba jechu. Wasaddihii cufuufi baaba. Kullu xariiqin yuusalu ila shirk. Kulli karaadhaatu ka gara shirkiidhaa nama geeysu cufuudhaafi baabaa je. Cufuu keeysa kaayamaadha. Waqawlullaahi ta'aalaa jecha Rabbiitii fi baaba. Laqad jaa'akum dhugaa isinit dhufee jira wallaahi fikka kadhe isinit dhufee jira. Rasuulun rasuul ergamaan isinit dhufee jira. Min anfusikum lubbuma teessan irraa katihe. Aziizun alayhi maa anittum. Aziizun alayhi isarra jabduu kataate maa anittum wanni silaa isinitti cinqamtan jechuu. Hariisun alaykum. Iimaana keessaniif akkaan bololaa katee islaamummaa qabachuudhaaf akkaan bololaa katee jechuudha. Haaya an Abii Hureerata radiyallahu anhu qaal Abaa Hureeraa irraa odeeffame Rabbi irraa haa jaalatuu ni jee. Maa anittum hariisun alaykum iimaana keessan islaamummaa teessaniif akkaan bololaa katehe bilmu'miniina mu'mintootaaf ra'uufun rahiim rahmata godhaa katehe tola oolaa fi katehe akkaan rifataa fi katehe jechuu bara. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة رضي فما رب الرجال تونجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا هريرة مالف جنين جنان Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa Abdurrahmaan bin Sakhrii janiin. Isaatu akka adurreen hantuuta gaaddee qab gootutti ilmi tan afaan rasuulaatirraa eegee qab godhaa fi Abaa Hureyraa janiini jan. Garii riwaayaatti immoo isaatu adurree jaalata siniif Abaa Hureyraa jaaniini isin jaan. Hayyee. Haqiqaan dubbiidhaa isaatu akka adurreen hantuuta qab gaaddee qab gootutti ilmi tana qab godhaafi Abaa Hureyraa ja'aniini sanitti irra bareeda. Laa taja'aluu ergamaan Rabbii kana jee laa taja'aluun godhinaa buyuutakum manneen keessan hin godhinaa qubuuraan jechuun qabriin godhinaahi walaa taja'aluu qabrii qabrii tiyyalleen godhinaa ciidaa Iddoo walgahii amataa yookaan ammoo walgahii ummataa hin godhatinaahi jee bakka itti walgeessan hin godhatinaa jee. Wasalluu alayya yaaboo nagayaa fi rahmata narra buusaa fa inna salaatakum nagayaa fi rahmata narra buusuun keessan tablughunii na geessu jee haythu kuntum bakkuma feetanittuu tahaadha nagayaa fi rahmata narra buusuu hin dagatinaa nagayaa fi rahmanni isin narra buuftan nagayaahi jee. Rawaahu Abu Daawuda bisinaadin hasan. Warwaatuhu thiqaat. Abu Daawudiitu hadiisa kana gabaase sanada bareedaadhaan. Warwaatuhu warri hadiisa kana odeesse dhiirowwan hadiisa kana odeessan thiqaatun amanamoodha jee. Waan Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhu Ali ilma Husayn irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu annahu ra'aa rajulan inni kun gurbaa takka arke yaji'u ilaa furjatin isaa dhufu arge Ilaa furjatin gara uraa takkaa kaanat cinda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam uraan sunuu qabrii nabii biratti ka taate fayadkhulu fiihaa keeysa seena fayadacuu keeysatti rabbi kadhataa jee yookaan ammoo isiidha kadhate jee fanahaahu isa dhoorke duuba isa dhoorke. Waqaala ni jee alaa uhaddithukum isinin odeeysu hadiithan oduu takka isinin odeeysu samictuhu min abii kanin abbaa kiyyarraa dhagahe jee min abii an jaddii akkasuma abbaan kiyyaas akaakoo kiyyarraa kani dhagahee jee An Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam nabii irraa odeeffamee qaala nabiin rabbii ni jee laa tattakhiduu qabrii ciidaa walaa buyuutakum qubuuraa wasalluu calayya fa inna tasliimakum yablugunii haythu kuntum jee. Laa tattakhiduun godhatinaa jee ergamaan rabbii qabrii qabrii tiyya iddoo walgahii amataa yookaan ammoo bakkatti walgeessanii gabbartan hin godhatinaahi jee. Walaa buyuutakum manneen keessaniis hin taasisinaa yaa ilmaan namaa. Qubuuran maqabriin godhinaahi mana keessan itti salaataa jechuu bar. Mana keessan manatti hin salaanne hin godhinaa jechuu bar. Manatti salaatan godhadhaa jechuu itti salaataa jechuu bar. Salaata sunnaa fa'a. Fardi yoon fi masiida geeffatte sunnaa mana salaatuudha qabda. Irra hedduu ergamaan rabbii salaanni sunnaa isaadhaa eessa salaatama? Manatti salaatama jechuun. Mana keessan akka qabriidhaan godhinaa mana keessan sunnaatti salaataa. Salaatatti salaataa jechuun. Wasalluu, nagayaa fi rahmata narra buusaa. Wasalluu alayya, nagayaa fi rahmata narra buusaa. Fa inna tasliimakum, nagayaa rahmata narra buusuun keessan, yablughunii, na dhaqqaba, haythu kuntum, bakkuma feetanuttuu tahaadhaa nagayaa fi rahmata narra buusaa, nagayaa fi rahmata narra buusuun keessan nagayaahi je. Rawaahu fil mukhtaara. Hayyee, oduu kana ka gabaase Mukhtaaraat, kitaaba Mukhtaaraat jedhamu keessatti odeeffame. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Darsii teenya har'aaf asitti dhaabna insha Allah. Darsii itti aantu naga walitti deebinutti irra dhaqadhaa bilcheeffadha. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.